Maqaan koo Abdul Mannaa Yuunaa, godina Baalee, aanaa Agaarfaa, ganda Mukunnaa Caffee hojjetaa misoomaati. Har'a jijjiirama qilleensaa dandamachuudhaaf akkaataa qonnaan bulaan keenya kompoostii itti qopheessu ilaaluuf deemaa jirra. Nu hordofa. Nagaa bultanii. Nagaa nagaa. Nagaa. Akkam. Nagaa aree. Nagaa nagaa. Nagaa. Hojjetaa misoomaa kiyya naadhu. Anaa anaa. Akkam. Nagaa. Nagaa nagaa. Nagaa. Jirtanii. Jirra. Haaluma beellama keellaatiin qophii kompoostii akka muuxannoo nu dabarsitan isin bira dhufne. Haaluma saniin qophii san kan beellama biraatu qabu saniif isin eegaa ture maatii kiyya wajjin. Maatii keessan waliin qophooytanii nu eeguu keessaniif galatooma. Kanaafuu muuxannoo keessan nu ibsuun dura maqaa keessan nu ibsa. Maqaan koolles Ahmad Amaan Hamiidoo jedhama. Aanaa Agaarfaa ganda Mukunnaa Caffee zoonii qabban hooraa garee Anxamaay keessa jiraan. Akkaataa itti hojjetamu nu agarsiisuun dura faayidaa kompoostii nutti himuu dandeessu. Ishii faayidaan kompoostii tokkoffaan gabbina biyyootiif, lammaffaan oomisha dabaluuf, sadaffaan jijjiirama qilleensaatiif fi kakkanafaa fakkaataniif baay'ee faayidaa guddaa qaba. Gabbina biyyee waan jenneef ka tokkoffaa san. Albuuda adda addaa waan of keessaa qabuuf kompoostii keessatti waan gosa adda addaa aga baalaan bo'otti citaa waan adda addaa waan qabuuf kanaaf albuuda waan qabuuf kanaaf biyyoo jijjiiree gabbisuu danda'ee jira. Waa'ee jijjiirama qilleensaa ka jennetti sunniin ammoo xaa'oon namtolchee waan keemikaala qabuuf haala qilleensaa jijjiiruu danda'a. Kun ammoo waan naannuma keenya hojjennuuf haala qilleensaa san jijjiiruu danda'u. Faayidaan isaa akkuma isin kaaftan gabbina biyyoo dabala. Jijjiirama qilleensaa keessatti kompoostiin baay'ee faayidaa qaba. Achi keessatti akkuma isin kaasuuf yaaltaniitiin hin jettan madaala qilleensaa eeguu danda'a. Akka baranaatitti yoo ka fudhannu taate fakkeenyaaf gatiin xaa'oo kumtaalli tokko 1,500 bitama. 1,500 ka bitamu kana hambisuu dandeenya. Faayidaa nu ibsitanii jirtu meeshaalee ittiin hojjennu qopheessitaniirtu. Faayidaan isinitti agarsiisuu danda'a kotta. Kuni biyyee bosonaati. Bosona keessaa baasee akkana asitti qopheesse haaluma kanaan kun akkana qophaa'e. Ishii kan biraa ammoo kan hafe daaraadha. Daaraa argaa jirtan kana kun asitti daaraa mukaati. Waan adda addaa irraa hin qophooyne daarama mukaa bichaadha. Kun kana kan daaraa irraallee hin qophaa'e. Kan biraa ammoo kan hafe sadaffaan dikeedha. Dikeen kun akkana jira akkanatti olitti qopheessine haala kanaan hojjetaa jirra. Faffaan baala garaagaraati. Baala naannoo keenya jiran baargamoon bichaan baalli baargamoon seenu. Baala naannoo keenya jiran maraajuu seensifnee kun akkana qopheessina. Kan biraa shanaffaan citaan illee jira. Citaa tokko mi'a suuti aasha. Harteen midhaanii kun illee barbaachisa. Gahee guddaa qaba kompoostii keessatti. Meeshaalee barbaachisu qopheessiteerta akkamitti qophaa'a boolli? Eeshii boolli kun akka akkaataan itti qophaa'a hanguma kompoostii qopheessaniin. Amma akkuma kompoostii qopheessuun akkuma hamma kompoostiitiin qopheesse amma fakkeenyaaf kun meetira tokkoof walakkaa dalgeen isaa meetira lama. Akkasitti gadi fageenyi isaa dhimmaasha meetira akkasi qopheessee jira. Baay'ee gaariidha. Haadha warraa keessanillee kan isin deeggaraa turte arginee jirra. Hagam wal deeggartaniitiin hojjetaa turtan? Kompoostii kana keessa jiru akkaataa waliin dalayne isiin waan na bira jirtuuf ibsuu hin dandeenye. Waan bareeda akkaataa itti wal gargaaraatiin turtan dursa ammoo maqaa keessan nu ibsuu dandeessu? Maqaan kiyya Aayishaa Tursaa Ganamoo jedhama. Haadha warraa isaati. Asitti. Wantoota barbaachisu qopheeffataniirtu citaa, haftee midhaanii, biyyee, baala magariisa, kosii wantoota kanneen qopheeffataniirtu. Hojii isaa ammootu hojjettanii nutti agarsiisuu dandeessu? Keeyyaa sitti agarsiisuu hin danda'a.
kennus ma wala jenne san sadarka dura ratti kan barbaachisu itaada itaada laaf itaan ko yo afamu sentimetira didda maga didda mishani afamu kanaafu gacitatti aanu baala magariir ciccirame irran afamu qaba akkuma citaa sanitti seentimeetira diidama aga diidami shanitti ammallee inillee baalli kunillee naqamuu qaba eessi isa tokkoon ka barbaachisu dikeedha dikee mee sirraa fuudheetiniin si naqaa as kennadhume as kennadha Sentimetira jaa barbaachisa dikeen kunillee akkuma beekamutti as kennadha nama matakka qaxxaanu daaraa barbaachisa daaraan sentimetira lama itti naqama eshi qaxxaanumma eega daaraan ayidhe biyyee bosonaa barbaachisa as kennadhuma biyyee bosonaa itti nayidhamu ammo daararraa amma akkuma biyyee itti nayidheedhamma kanuma hafe tartiiba isaatiin citaa nayidhee jirra baala itti nayidhee jirra dikee itti nayidhee jirra daaraa itti nayidhee jirra biyyoo gabbataa bosonaa itti nayidhee jirra amma kan waafe tartiiba isaatiin bishaanii aashaamee bishaan sanatti as naafide bishaantu naafe amma bishaan eega kanatti wannoo gatee tartiiba isaa itti naqe bishaan haala kanaan akkana obaafne akka inni wannoo quufutu tartiiba kanaan akkanatti kaa'u maaliif barbaachise tartiibni kun wanni barbaachiseef citaan qilleensa seensisuufi kaafee baalli naayitiroojiinii guddaa waan qabuuf kaarboonii diqqaa waan qabuuf haala kanaan nu fayyada daaraa namoonni barbaachisuuf wal nyaatiinsa akka dafee fixinatiin adeemsisuufi. Amma isin as keessatti ibsitan kana tartiibaan ibsuun keessan gaariidha jalqabarraa yoo ka'u citarraa ka'a citaan kun akkuma amma isin jettan qilleensa galchuuf kan gargaarudha lammata ammootu. Baalli magariisni ammootu naayitiroojiiniif kan gargaarudha itti aanseetiin kosiidha kosiin ammootu albuudota garaagaraa of keessaa kan qabudha itti aansee daaraadha daaraan ammootu wal nyaatiinsa adeemsisuuf kan gargaarudha bishaan ammootu kan inni mijeessu haalli wal nyaatiinsa akka sirritti adeemuu danda'u keessattuu yoo mara jiidhee jedhellee yookaan ammootu sirritti gogaa yoo ta'ellee wal nyaatiinsa adeemsisu waan hin dandeenyeef kanaaf bishaan barbaachisa. Waanni qotee bulaan dagachuu hin qabne gisee kompostii qopheeffatu akkuma duraa yoo boodhoo qopheeffate yoo guutuu fi dide akkuma yeroo jalqabaa sanitti deebi'ee citaa baala daaraa kompostii haaluma saniin haga dhumaatitti akkasumatti haga bishaan itti naquu gootti akkasitti guutuu qabu. Tartiibni kuni marsaa 4-5 illee haa ta'u irra deddeebine haaluma saniin ammallee akkasi guutuu qabna marsaa isaa san saatuu hin qabnu akkasumatti eegganne. Akkasi guutuu qabna akkanatti guunnee booda tartiiba isaa eega guutaa dhufnee biyyoo eega gubbaan itti nayinne tartiiba isaa amma baalaan cufna aasha baala sanas naa kenna. Hundaa naa ibsitanii jirtu faayidaa muka kanaa ammoo naa himuu dandeettu maaliif as keessa dhaabate faayidaa muka kanaa naa himaame. Faayidaa muka kanaa yeroon isaa to'achuufi yoo jiidha qabaatellee goginsa qabaate laallee bishaan obaasuuf nu fayyada. Inni biroo qotee bulaan kamiyyuu ka dagachuu hin qabne eega kana qopheessinee isaa bultii 15-21 eega laallee booda
Kutannoo kompoostii irratti qabdannoo argisiisuu keessaniif baay'ee galatooma. Tartiiba jalqabaa irraa ka'eetiin haga ammaatitti deemuu keessaniif baay'ee galatooma. Qonnaan bulaa biraa beellama qabna waan ta'eef haga sanitti nagaan nu ta'a. Beellama walitti fayyadamu. Qabxii ijoo qonnaan bulaa yeroo kompoostii boollaa qopheessu dagachuun qabna. Tokkoffaa meeshaalee barbaachisu qopheessu. Kunis meeshaaleen barbaachisu akaafaa, gasoo, biyyee bosonaa, citaa, haftee midhaanii, dikee wantoota kanneen barbaachisa. Qabxii ijoo lammaffaan iddoo kompoostii filachuu fi boolla qopheessu. Bakki kompoostiin itti qophaa'u lafti filamuu qaba. Lafti filamu lafa gaaddisaa. Lafa bishaan garaagaraa irraan dhaabanne lafa roobni yeroo roobu bishaan irraan ciifne. Bal'inni boollaa hanga kompoostii qopheessinuu irratti hundaa'a. Qabxiin ijoon sadaffaan tartiiba qonnaan bulaan adda dureen itti nutti mul'ise kana tartiiba kanaan qopheessu. Kunis jalqaba citaadha. Inni lammataa ammootu baala magariisa. Sadaffaan ammootu dikeedha. Affaan daaraadha. Shanaffaan ammootu biyyeedha. Jahaffaan bishaani. Qabxii ijoon afraffaan. Ulee as keessa dhaabame kanaan tempireechara isaa maalirra akka jiru laaluudha. Dabalatee ammootu boolla tokko irraa gara boolla tokkootitti dabarsudha. Haala naannoo irratti hundaa'eetiin guyyaa 15 haga 21 tokkootitti boolla tokko irraa boolla tokkotti gara galfama.